Nabarsisi, nabarsisi, nabarsisi. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo ni amannaa. Ameen. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo biyya alaaf biyya keessa taatanii sagalee Waaqayyoo kana kan dhaggeeffattanu, Waaqayyoo kan sin jaallatu, Waaqayyoonis kan jaallattanu, maqaa Waaqayyootiin nagaa sin gaafadhaa akkam ooltanii, akkam yeroo kana geessanii. Ameen. Maqaan Waaqa keenya, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bara hanga baraatti kan galatoomeef kan eebbifame nuuf haa ta'u. Akkasumas araarsummaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii sagaleen bu'uudhaaf foon ol ba'uudhaaf sababa kan taate akkuma mucaansee Yesuus Kiristoos kabajetti kabajnii fi isheedhaaf haa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni akka aangoo jaraatti kabajni jaraaf haa ta'u. Egaa Waaqayyo Abbaan keenya Yesuus Kiristoos dursee raajotaaf ittaansee duuka bu'ootaaf akkuma iccitii isaa ibse anaafis isiniifis iccitii isaa nuuf ibsu. Akka fedha Waaqayyootti mata duree nuyi har'a waliin barannu ragaa qulqulluu Phaawulos gara warra Xiimotewos lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irra isa jiru mata duree godhannee waliin kaana. Innis akkas jedha. Kana beekii jedha. Kana beekii jecha kana kan nuuf barreesse qulqulluu Phaawulos kan dubbate garuu Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Egaa akkuma beekamu qulqulluu Phaawulos dursee kiristaanota kan godaansaa ture yoo ta'u, dhumarratti garuu Abbaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulluu Phaawulosiin seenaa isaa jijjiiree gara isaatti waame. Edda waame booda garuu kiristaanota kan barbaadu, kiristaanota kan barsiisu yookaan qodaa filatamaa Waaqayyoo akka ta'e hundi keenya beekna. Egaa qulqulluu Phaawulos kana beeki jedhee gara warra Xiimotewositti nuuf barreesseera jechuudha. Akkuma beekamu qulqulluu Phaawulos ergaa 14 barreessee ergaa 14 keessaa 10 magaalaadhaaf yoo ta'u 4 immoo namoota dhuunfaadhaaf jechuudha. Egaa lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 3 kaasnee gaafa laallu bara dhumaa irrattis akkas ta'a jedha. Bara dhumaa irrattis akkas ta'a. Namoonni hundi isaanii qarshii jaallatu, ofis hin jaallatu, Waaqayyoon hin amanna jedhu, garuu humna Waaqayyoo hin qabanu. Kanaaf kana beekii jedha. Namoonni baay'een Waaqayyoon amanna jedhu, garuu amantaan jaraa qulqulluu akka hin taanedha. Namoonni baay'een Waaqayyoo wajjin jirra jedhu, waliin jaraatiin waliin jaallatanu, qarshiis hin jaallatu. Kan of jaallatanus ta'u nama biraas jaallachuu dhiisu. Gaafa kana ta'u dhuma Waaqayyoo akka ta'e yookaan dhufaatii Waaqayyoo akka ta'e baruu qabnaa jechuudha. Mata duree kana bu'uura godhannee kan kaanu wanti nu baruu qabnu addunyaa kanarra gaafa jiraannu waa tokko hubachuu qabna. Innis maaloodha gaafa jennu Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaan dura akka jiraate addunyaa boodas akka jiraatu jiraataa bara baraa akka ta'e hubannee lammata akka inni dhufu baruu qabnaa jechuudha. Lammata gaafa dhufu Yesuus Kiristoos dhufaatiinsaa nuufi murtee kennuudhaaf jechuudha. Kana beekuu qabnaa jechuudha. Wangeela Luuqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 29 gubbaa irratti akkas jedha. Egaa namticha jaarsa tokko ture jedha. Namtichi jaarsi kuni Israa'eliidhaaf gammachuu Israa'elootaaf gammachuu hawwaa ture jedha. Israa'elootaaf gammachuu hawwaa ture. Israa'eloonni yoom gammadu jedhee hawwaa ture. Sana booda garuu Israa'eliidhaaf gammachuu kan fidu, addunyaadhaaf gammachuu kan fidu, addunyaan dukkana keessa jiraattu kuni gara ifaatti akka baatu gammachuu kan fidu akkuma Isaayyaas faa dubbatani Yesuus Kiristoosin dhalate jechuu dhagee jechuudha. Sana booda akkas jedhe, yaa Gooftaa fayyina Israa'eliitiif gammachuu Israa'elii osoo hin ilaalin, gammachuu Yerusaalemii osoo hin ilaalin anaan nan ajjeesnii jedhe. Egaa namichi kun Simoon jedhama.
jaarsi Simoon jedhamu namtichi guddaan Simoon jedhamu gammachuu Yerusaalemii yookaan gammachuu Israa'elootaa baay'ee hawwaa ture jechuudha. Kana baruus hin barbaadaa ture jechuudha. Kana arguus hin barbaadaa ture jechuudha. Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatee gaafa guyyaa 8ffaa gara kitaannaa edda deemee booda gara Beeta Maqdasii deemee jedha. Gara Beeta Maqdasii gaafa deemu achi keessa Simoon jaarsichi taa'ee ture jedha. Simoon jaarsichi Maqdasii sana keessa taa'ee ture. Sana booda haadha keenya dubaroo qulqulleettii Maaramii harkaa Yesuus Kiristoosin fuudhee jedha. Yesuus Kiristoosin edda fuudhee booda hin baateeni. Edda baatee booda baay'ee gammadee jedha. Baay'ee sin gammadee sana booda akkas jedhe, yaa Gooftaa fayyisummaa kee argeera. Kanaafi ana garbicha kee na boqochiisii jedhee jechuudha saboota Waaqayyoo. Kanaaf hin beekee jechuudha. Gaafa fayyisummaa Yesuus Kiristoosiin beeknu Waaqayyo wajjin tokko taana. Gaafa Waaqayyo wajjin tokko taanu hin gammannaa jechuudha. Simoon akkas jedhe, egaa kana booda anaan garbicha kees boqochiisii fayyisummaa kees argeera. Kanaaf fayyina Yerusaalemiis argeera jedhe gammachuu guddaatti dhaga'ame jechuudha. Egaa addunyaa kanarra gaafa jiraannu hundi keenya badii balleessuu dandeenya. Addunyaa kanarra gaafa jiraannu hundi keenya cubbuu hojjechuu dandeenya. Cubbuu keenyaaf garuu abbaan dhiifamaa Yesuus Kiristoos akka ta'e gaabbii gallee, yaa Gooftaa an cubbuu baay'ee hojjedheera. Kanaaf cubbuu koo naaf dhiisi, naaf na dhiisi, anaan cubbuu kanarraa bilisa naaf godhannee Yesuus Kiristoosiin kadhachuu qabna saboota Waaqayyoo. Gaabbiis galuu qabna. Kana beekuu qabna saboota Waaqayyoo. Gaafa kana beeknu Waaqayyoo wajjin tokko taana. Gaafa rakkoon guddaan nutti dhufu Waaqayyootti dhiyaachuu qabna. Akkuma hundi keenya beeknu Hisqiyaas Israa'eloota eegaa ture jedha. Hisqiyaas Israa'eloota eegaa ture. Mootii Israa'elootaa ture. Haa ta'uyyuu malee raajisti Hisqiyaas mootii Israa'elootaa ta'ee osoo jiru garuu rakkoo guddaatu itti dhufe. Rakkoo guddaan gaafa itti dhufu Simlaasoor nugusni jedhamu Israa'eloota hin waraane jedha. Edda waraanee booda Israa'eloota hin booji'e. Israa'eloota gaafa booji'u akkas jedhe Hisqiyaas, yaa Gooftaa saba kana akkan eeguufi natti kenniteetta. Angaruu saba kana eeguu hin dandeenye. Simlaasoor nugusoota yookaan loltoota hunda qabatee dhufee narkaa booji'aa jira. Maal gochuu hin danda'a jedhee gara Waaqayyootti iyye saboota Waaqayyoo. Gaafa rakkinni guddaan nutti dhufu gara Waaqayyootti iyyuu qabna. Waaqayyoo gaaffii keenyaaf deebisuudha saboota Waaqayyoo. Dhiphina keenyaaf lafa dhiphuu keenyaaf kan nuuf guutuudha saboota Waaqayyoo. Sana booda Waaqayyoo gara Hisqiyaasitti raajicha Isaayyaasin erge. Isaayyaasinis akkas jedhe, dhaqiitii Hisqiyaasitti dubbadhu, akkas jedhiis dubbadhu. Yaa Hisqiyaas hin sodaatini, ani samii irratti dheekkamsa nan dhageessisa. Sagalee dheekkamsaas gaafan dhageessisu Simlaasoor loltoota isaa wajjin Yerusaalemii gadhiisee ba'a. Ati sana booda bulchuu dandeessa. Yerusaalemootas saboonni kees hundi nagaa si nafu. Kanaaf hin dhiphatini jedhiitti himii jedheen. Isaayyaas akkuma Yesuus Kiristoos raajicha Isaayyaasitti hime jecha kana dhaqee Hisqiyaasitti hime jedha. Jecha kana dhaqee gaafa Hisqiyaasitti himu Hisqiyaas jecha kana sin dhagee. Sana booda jecha kanas dhagee waa tokko yaadaa ture. Innis maaloodha? Yesuus Kiristoos yoom jecha kana naaf raawwatachaa ture. Akkuma Isaayyaasitti hime samii irratti sagaleen dheekkamsaan dhaga'ame jedha. Samii irratti sagaleen dheekkamsaan dhaga'ame. Samii irratti gaafa sagaleen dheekkamsaa dhaga'amu loltoonni Simlaasoor hundi jira Yerusaalemii gadhiisanii ba'anii jedha. Yerusaalemis gaafa gadhiisanii ba'anu Hisqiyaas Yerusaalemii bulchuu jalqabe. Egaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jecha fannoo irratti akka oole hubachuu qabna. Nuuf jecha akka itti tufame, nuuf jecha akka itti awwaalame, nuuf jecha akka waraaname hubachuu qabna. Maaliif yoo jenne jaalala ilma namaatiif qabu mul'isuudhaaf jecha abbaan keenya rakkoo addunyaa kanarra jiru, gidiraa addunyaa kanarra jiru hundan fudhate saboota Waaqayyoo. Egaa lafa rakkoo keenyaatti gaafa Waaqayyoon waammannu Waaqayyo dhufee rakkoo keenya akka nuuf hiiku fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaa Hisqiyaas hin gammade jedha. Hisqiyaas hin gammade saboota Yerusaalemiis eeguu jalqabee gammachuudhaanis jaraa wajjin ta'e jedha saboota Waaqayyoo.
Egaa gaafa waaqayyo wajjin tokko taanu gammachuudhaan guutamna. Gaafa hafuurri qulqulluun nu keessa bulu gammachuudhaan guutamna. Kana beekuu qabna saboota waaqayyo. Kana gaafa beeknu waaqayyo wajjin tokko ta'uu qabna. Waaqayyo wajjin akkamittiin tokko ta'a jennee yaaduu qabna. Waaqayyo abbaa, waaqayyo ilma, waaqayyo hafuura qulqulluutti amanuu qabna. Gaafa itti amannu hojiin waaqayyo dhugaadha jechuu qabna. Hojiin waaqayyo dhugaadha jechuu caala immoo Yesuus Kiristoos akkas jedhee dubbateera. Guyyaan fayyinaa ammadhaa jedhee dubbateera. Guyyaan fayyinaa ammadha gaafa jedhu gaabbii qaluu qabna saboota waaqayyo. Akkuma hundi keenya beeknu wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 29 gubbaa irratti akkas jedhee galmeeffame arganna. Egaa waaqayyo kan jaallatu Alaazaar dhukkubsatee ture jedha. Waaqayyo kan jaallatu Alaazaarin dhukkubsatee ture. Alaazaar dhukkubsateetu jiru. Maartaaf Maariyaamiin gara gooftaatti deemanii akkas jedhaniin, yaa gooftaa utuuti nu wajjin jiraatte obboleessi keenya Alaazaariin hin boqotu ture jedhaniin. Sana booda fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bootaa wajjin ture. Duuka bootaa wajjin gaafa turu duuka bootaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjin waliin dubbii guddaatu ta'e. Akkas jedheen Yesuus Kiristoos, kottaa gara biyya Yihudaa deemnaa jedheen. Gara magaalaa Yihudaa deemnaa kottaa gaafa jedhu duuka boonni akkas jedhaniin, yaa gooftaa akkamitti gara sana deemuu dandeessaa? Warreen Yihudaa yookaan qomoo Yihudaa warreen taane siin dhakaadhaan rukuchuudhaaf si barbaadu gara sana deemuu hin dandeenyu jedhaniin. Deemuus hin dandeessu, nus deemuu hin dandeenyu jedhaniin. Waliin dubbii guddaan gaafa ta'u Yesuus Kiristoos akkas jedhe, yeroon ammaa sa'aatii 12dha. Kanaaf sa'aatii 12 yeroo guyyaadha. Namoonni ifaan deemanu ifa argu. Namoonni ifaan deemanu waan gaarii hojjetu. Nu ifaan deemaa jirra. Namoonni dukkana barbaadan garuu hojiin jaraa hojii dabaadha. Kanaaf gara sana deemnaa jedheen. Edda waliin dubbii kana raawwatanii booda gara sana deeman. Gara sana gaafa deemanu lakkoofsa 33 hanga 38 gubbaa irratti maal nutti agarsiisa yoo jenne, gara awwaala Alaazarii deemee jira Yesuus Kiristoos. Gara awwaala Alaazarii gaafa deemu akkas ta'ee jedha. Namoonni achitti bu'aa turani, Yihuudoonnis hin bo'u, Maartaan Maariyaamnis hin bo'u, namoonni baay'eenis hin bo'u. Yesuus Kiristoos jara kana ilaale Yihuudoonni akkas jedhaniin, inni kun isa jaamaa fayyisaa turedha miti, inni kun isa gooboo qajeelchaa turedha miti, akkamittis gara kana dhufee jedhaniin. Waaqayyoon beekanii jechuudha. Waaqayyoonnis nu hubatanii jechuudha. Sana booda Waaqayyo akkas jedheen, gara Alaazaaris deemee akkas jedhe, dhakaas kaasaa jedheen. Dhakaas hin kaasanii. Sana booda Alaazaar ka'ii du'aa boolla kana keessaa ba'ii jedheen. Boolla kana keessaa ba'ii gaafa jedhu Alaazaar akkuma gannazameen boolla sana keessaa ba'ee jechuudha. Boolla sana keessaa ba'ee gaafa dhaabatu Yesuus Kiristoos akka jedhe, yaa Waaqa Abbaa kan na gargaarte galatoomi jedhee Waaqa Abbaa galateeffate jechuudha. Waaqa Abbaa edda galateeffate booda jecha tokko jedhe, akkas jedhe, namoonni kun akka ati na ergite akka jarri beekanii amananu jara gargaarii, jaratti hubachiisi jedhee jara sanaaf kadhate jechuudha. Waaqayyo nuuf kadhata saboota Waaqayyo cubbamaa taaneetu jirru. Waaqayyo cubbuu keenya jibba malee cubbamtoota ta'uu keenya hin jibbu saboota Waaqayyo. Waaqayyo cubbuu jibba malee cubbamtoota hin jibbu. Egaa namoonni kun akka ati na ergite akka jarri beekanu jaratti himi jedhee itti jaraaf kadhate saboota Waaqayyo. Egaa Waaqayyo nuuf iddoo guddaa qaba. Yeroo ifa keessa deddeebinu ijoollee ifaa taana saboota Waaqayyo. Addunyaan ifas hin jibbee jedha. Addunyaaf ifas jibbee dukkana filatee jedha. Garuu fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ilmi namaa waggaa 5,500 guutuu dukkana keessa ture. Waggaa 5 walakkaa dukkana keessa ture. Waggaa 5 walakkaa dhiphina keessa ture. Waggaa amma kana guutuu guyyaa fayyina eegaa ture. Yesuus Kiristoos garuu akkuma dubbate mucaa keeraa dhaladheen dhufee si fayyisa jedhee akkuma Addaamiif waadaa gale Yesuus Kiristoos haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramiirraa dhufee Addaamiinis ni fayyise. Nuunis ijoollee isaa nu godhe. Edda nu godhee booda dhiiga koos nyaadhaa. Dhiiga koos dhugaa, foon koos nyaadhaa. Dhiiga koos kan dhuge, foon koos kan nyaate jireenya bara baraa jiraata edda jedhee booda anis isaa wajjin hin jiraadha. Innis immoo na wajjin jiraata jedhee Waaqayyo dubbateera. Egaa kana beekuu qabna. Qulqulluu Phaawulos kana nutti himuudhaaf kana beekii nuun jedhe. Kana beekuu qabna saboota Waaqayyo. Waaqayyo wajjin gaafa jiraannu innis nu wajjin jiraata saboota Waaqayyo.
akkuma wangeela Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 26 hanga 47 irratti ilaallu waliin dubbii qulqulluu Gabreelii fi haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii gidduu ta'e ilaaluu qabna. Egaa ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Gabreeliin haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramiidhaan akkas jedhe, ati ilmas ni godhatta maqaa isaas Amaanu'eeliin jetta jedhee ergaa misiraachuu gaafatti himu. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maaramii kun akkamittis naaf ta'uu danda'a? Anis akkamittiin kana fudhachuu danda'a gaafa jettu, egaa kun hafuura qulqulluudhaan waan ta'udha jedhee itti hime. Hafuura qulqulluudhaan waan ta'udha jedhee gaafa itti himu haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maaramiin ergaa qulqulluu Gabreelii fudhattee jechuudha. Amantees fudhattee jechuudha. Egaa Waaqayyo Abbaan Yesuus Kiristoos nuuf abbaa araaraa, nuuf abbaa dhiifamaa gaafa ta'u nuyi amannee fudhachuu qabnaa jechuudha. Isa wajjin jiraachuu qabnaa jechuudha. Kanaafidha seera bo'oo boqonnaa 20 irraa kaasnee gaafa ilaallu abboommi isaa kurnan keessaa tokko maal jedha? Waaqa kee akka mataa keetiitti jaalladhu jedha. Laphee qulqulluudhaan jaalladhu, Waaqa kees laphee qulqulluudhaan amanii fudhadhu jedha. Abboommi kurnan keessaa tokko Waaqa keenya amannee fudhachuu qabna, laphee qulqulluudhaan jaallachuu qabna. Akka abbummaa isaatti gaafa nutti siqu nu akka mucummaatti Waaqa keenyatti siqachuu qabna. Waaqa keenyatti siqannee amannee akka jiraannu Waaqayyo Abbaan Yesuus Kiristoos nu haa gargaaru. Egaa kana hubachuu qabnaa jechuudha. Kanaaf wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 16 hanga 17 gubbaarratti akkas jedhee ganamaa hubanna. Egaa akkas jedha, gurri keessanis ni dhagaa, ijji keessanis ni ilaala. Isin warreen argitan, warreen ilaaltan isin akkam eebbifamoodha jedha. Gurri keenya waa'ee fayyisummaa Waaqayyoo dhageera, ijji keenya waa'ee fayyisummaa Waaqayyoo ilaaleera. Nu warreen raajii kana ilaalle akkam eebbifamoodha saboota Waaqayyoo. Maaliif yoo jenne warreen kaan raajii kana ilaaluudhaaf filatamanii turan garuu ilaaluu hin dandeenye. Warreen kaan raajii kana dhaga'aniiru garuu raajii kanatti amananii raawwachuu hin dandeenye. Warreen kaan arganii kaanii Waaqayyoon dabarsanii kennaniiru jarreen eebbifamne. Nu garuu raajii kanas ilaalleerra, raajii kanas argineerra. Nu warreen argine, nu warreen hubanne, nu warreen dhageenye akkam eebbifamoodha saboota Waaqayyoo. Eebbifamtoota ta'uu keenyatti gammannee Waaqayyoo wajjin jiraachuu qabna. Waaqayyoo wajjin gaafa jiraannu innis immoo nuuf jiraata saboota, nu wajjin jiraata saboota Waaqayyoo. Egaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kana hunda gaafa hojjetu iccitii tawaahidootiin hojjete saboota Waaqayyoo. Kan nu Waaqayyoon barre akkuma qulqulluu Phaawulos nutti dubbate kana beeki kan nuun jedhu Waaqayyo iccitii tawaahidootiin raajii guddaa kana hojjeteera saboota Waaqayyoo. Iccitii tawaahidootiin raajii guddaa kana gaafa hojjetu fedha abbaa isaatiin yookaan fedha hafuura qulqulluutiin Waaqayyo ilmi dhalateera jechuudha. Kana jechuun Waaqayyo Abbaan, Waaqayyo Ilmi, Waaqayyo Hafuura Qulqulluun jarreen kun tokko gaafa taanu fedha jaraatiin ilmi dhalatee dhufeera jechuudha. Kana jechuun iccitii tawaahidootiin raajii kana argineerra. Nus immoo Waaqayyo wajjin tokko taaneerra jechuudha. Sababiin isaa iccitii dhoksaa ta'een Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun Hafuura Qulqulluudhaan dhalate saboota Waaqayyoo. Iccitii dhoksaa ta'een gaafa dhalatu, iccitii dhoksaan kun immoo gaafa dhalatu nu isa hin argine jechuudha. Akkuma sirna qulqulleessaa irratti nuuf barreeffamee arginu isa sin argine, harka keenyaanis hin qabne, isa wajjinis hin nyaanne, isa wajjinis hin dhugne jedhamee sirna qulqulleessaa irratti abbootiin keenya akkuma galateeffatanu Waaqayyoon ija keenyaanis hin argine, isa wajjinis hin nyaanne, isa wajjinis hin dhugne. Innis immoo foonsaaf dhiigasaa akka nyaannee dhufnu Waaqayyo nuuf hayyamee jechuudha saboota Waaqayyoo. Jaalala ilma namaatiif qabu Waaqayyo fannoo irratti mul'ise. Waa'ee Waaqayyo Abbaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irra ooluu gaafa dubbannu fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jaalala ilma namaatiif qabu fannoo irratti mul'isa saboota Waaqayyoo. Gaafa cinaacha isaa gaafa waraananu cinaacha isaa keessaa bishaanii fi dhiigatu ba'e saboota Waaqayyoo. Dhiiga isaatiin addunyaa gaafa miicu bishaaniin immoo ijoollee hafuura qulqulluu nu godhe. Kanaafidha wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 gubbaarratti kan amane kan cuubame ni fayyada jedhee kan dubbate saboota Waaqayyoo. Bishaan cinaacha isaatii ba'e nu ijoollee hafuura qulqulluu akka taanu nu godhe saboota Waaqayyoo. Dhiiga isaa cinaacha isaatiin ba'e addunyaa kana hunda miice saboota Waaqayyoo. Jaalala ilma namaatiif qabu abbaan keenya amanamaan Yesuus Kiristoos fannoo irratti nutti agarsiiseera saboota Waaqayyoo. Waaqa kana wajjin jiraannee bara dhufaatii isaa mirga isaa dhaabannee akka tajaajillu Waaqayyo nu haa gargaaru. Egaa kana hubachuu qabna saboota Waaqayyoo. Qulqulluu Yaareed akkas jedhee dubbata.
gara lafaatti osoo hin buune ol ba'uusaa akkamitti beekuu dandeenya? Akkamittis hubachuu dandeenya jedhee Waaqayyoon galateeffata. Waaqayyo gara lafaatti osoo hin dhufne gara samiitti ol ba'uusaa akkamitti beekuu dandeenya? Akkamittis hubachuu dandeenya? Waaqayyo gara lafaatti bu'uudhaaf sababa kan taate haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam gadameessa ishee keessatti baachuuse saboota Waaqayyo. Waaqayyo seerra bulee dhufee dhalachuusaa saboota Waaqayyo. Kanaaf iccitii tawaahidootiin Waaqayyo nu banneerra. Yaareed akkas jedhee galateeffata. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 30 lakkoofsa 4 irraa akkas jedha. Waaqayyo gara samiitti kan ol ba'e eenyudha? Inni gara samiitti ol ba'e kun eenyudha? Inni bishaan harka isaatiin yookaan bishaan wayyaa isaatti baate kun eenyudha? Inni addunyaa hundarra jiraate kun eenyudha? Eedda jedhee booda inni kun eenyudha? Ilmi isaas yookaan ilmi kun maqaan isaas eenyudha jedhee dubbata. Salamoon macaafa fakkeenyaa irratti gaafa barreessu inni gara samiitti ol ba'e kun, inni addunyaa hundarra deemee barsiise kun, inni du'a mo'ee ka'e kun ilma haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam Yesuus Kiristoosidha. Isa barree isa wajjin jiraachuu qabna saboota Waaqayyo. Isa barree isa wajjin akka jiraannu bara dhufaatii isaa mirga isaa dhaabannee akka ergamootaa akka qulqullootaa isa wajjin akka tajaajillu Waaqayyo Abbaan, Waaqayyo Ilmi, Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun akka nu gargaaru fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqayyo Abbaan keenya maqaan isaa kan eebbifamee fi kan galatoome nuuf haa ta'u. Nabarsisi nabarsisi nabarsisi